الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله رب العالمين. جمعة مبارك. نجايا أبلين خان إسلاما خان بك جرتان، نجايا قبدني فيادا. الحمد لله. مالي جرتان؟ والله الحمد لله رب العالمين. رمضان guyyaa torbaffaa eegallee jira. Rabbi nurra haa qeebalu. Alhamdulillah, harka afur irraa harki tokko dhumee jira. Dheengadduma Ramadaan qeebaluudhaaf sossa'uu turre. Hunna amma gaggeessuudhaaf waan akka nuuf hin hafne hunna gabbuu jira jechuudha. Hunnan duraa guyyaa 3 qofaa nuuf hafe. Rabbi nurra haa qeebalu. Umriin keenyas akkanuma deemu jirti. Inshaallah, Rabbiin inshaallah warra kheyrii dalagu, warra milkiidhaa Rabbi nu haa godhu, warra Qur'aana Rabbii qara'u, warra zikrii godhu, warra Rabbii ifii kadhatu, warra ammallee Rabbii ifii waywaatu, warra ibaadaa ifii, ibaadaa salaata guutu mana Rabbii dhaqee salaatu, warra Rabbii ifii yaadatu, warra ammallee ollaa ifii yaadatu, akkasumatti warra fira ifii yaadatu Rabbi nu haa godhu, warra miskiina yaadatu Rabbi nu haa godhu. Jazaakumullah khayr. Nagaya qabdanii fayyaadha? Alhamdulillah. Salaatu subhi, salaatu subhiidha. Waan salaanni subhii ta'e ni beektaa, obboleessa kee kan Islaamaa, yaa obboleettiitii kan Islaamaa? Salaanni subhii ifa. Salaanni subhii waa cufa. Salaanni subhii waa cufa keeti. Salaatu subhii salaannaan, maasha Allah, jiruu bareedduu jiraatta. Mirqaanaan jiraatta. Salaata subhii abadan wanni hin godhin. Salaata subhii insha Allah hanga dandeessutti salaata subhii itti jabaadhu. Salaata subhii mana Rabbii dhaqee salaati. Salaanni subhii waa cufa keeti. Salaanni subii waa hedduudha qaba. Salaanni subii xumaaniidhaadha. Salaanni subii tasgabbiidha. Salaanni subii iifaa. Salaanni subii nagaya. Salaatu subii Allahin subhaanahu wa ta'ala waa cufa keessatti godhee jira. Salaatu subii, salaatu subii, salaatu subii. Salaatu subii kana insha Allah mee duumallee mee bu'aa inni qabu mee haa laallu. Bu'aan isaa hedduu, takkaa fi lamaa miti, lakkooytee fixuu hin dandeessu. Sanirraa mee hanqa tokko walumaanuu haa laallu. Kan duraa, namni salaata subhii jamaa wajjiin salaate, namni salaata subii salaatuudhaaf mana isaa irraa gara masjidaa dhaqee, Allahin subhaanahu wa ta'ala isa gammachiisa ifa guutuu taateen guyyaa qiyaamaa. Ifa guutuu taateen guyyaa qiyaamaa. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadiisa isaanii keessatti maal jedhan? Bashiril mashaa'iina fi dhulami, isaanowwan deeman duuba ammallee salaata Rabbii salaatuudhaaf dukkana keessatti gara masjidaa deeman gammachiisi, binnuuri taamma yawmal qiyaamaa, ifa guutuu taate guyyaa qiyaamaa. Kana eenyu jee? Ergamaa Rabbii jee. Wamaa yantiqu anil hawaa in huwa illaa wahyu yuuhaa. Ergamaa Rabbii jecha kana jee. Salaatu subhii insha Allah mana Rabbii dhaqeeti salaati. Maal harkatta? Badhaasni duraa Rabbiin oltee guyyaa qiyaamaa, guyyaa namni ifa dhabu, ati ifa arkachuudha. Ati ifa arkachuudha salaatu subhii gizee salaatti. Kan lamadaa, namni salaatu subhii salaatee tika rahmaan jala jira beeki. Namni salaatu subhii salaatee tika rahmaan jala jira kan lamadaati kun. Maal jedhe Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Man salla subha ma'al jamaa'a fahuwa fi dhimmatillah jedhe. Inni eessa keessa jira? Tika rahmaan jala jira jechuudha. Tika rahmaan Rabbiitu si tiisa. Tika isaa jala jirta. Jamaa wajjin masjida dhuftee salaattee, hirriiba irraa kaatee, yoo dhiqachuun dirqama ta'es dhiqattee, wadda'achuun dirqama ta'es wadda'attee, kaatee gara masjidaa deemtee salaata rakaat lameen sunnaadhaa salaattee fardii salaannaan, Allahin subhaanahu wa ta'ala tika kiyya jala jirta siin jedhe. Maasha Allah, kana achi mee maal feeta, yaa obboleessa kiyya kan Islaamaa, yaa obboleettii tiyya kan Islaamaa? Kun badhaasa lammaffaa Allahin subhaanahu wa ta'ala warra subii salaatuuf godhe jechuudha. Badhaasni sadaffaa, Allahin subhaanahu wa ta'ala badhaasa sadaffaa gizee maali? Allahin subhaanahu wa ta'ala namni subhii jamaa wajjin salaatee akka nama halkan guutuu dhaabbateeti jedhe. Akka nama halkan guutuu dhaabbateeti jedhan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man salla ishaa ma'a aljamaa faka'annamaa qaama nisfa leeli jedhe. Namni salaata ishaa'ii jamaa wajjin salaate akka nama cinaa halkanii dhaabbateeti jedhe. Waman salla alfajra ma'a aljamaa faka'annamaa qaama alleyla kullah, akka nama halkan guutuu cufatu malee salaataa buleetii jedhe. Badhaasa sadaffaati. Badhaasni afuraffaadha ammas, badhaasni afuraffaadha kan Allahin subhaanahu wa ta'ala siif kannu maali jennaan, fuula Rahmaan arkuudha. Fuula Rahmaan arkuudha. Fuula Rahmaan arkuudha. Maal jedhe Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Satarawna rabbakum, Rabbii keessan arkuudhaaf teessan, yawmal qiyaamaa, guyyaa qiyaamaa, kamaa tarawna alqamara leeylatal badri jedhe, akka ji'a duuba mallee guyyaa 14ffaa, guyyaa 15ffaa guutuu. Falaa tudaamuuna fi dhaalika jedhe. Yeroo san keessatti ka waliin rakkine jechuudha bar. Aboo, naaf hin mul'atuuti naaf wanni godhii kan hin jenne jechuudha bar. Amma naaf hin mul'atu waan duuba malee kan hin jenne jechuudha. Falaa tudaamuuna fi ru'yatii, kan duuba malee waliin rakkine jechuudha gizee duuba malee ilaaltan. Sanumaafuu Rabbii fi arkuudhaaf maal taatan yoo dandeessan jenne Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akka hin injifamne jedhe. Salaata osoo aduun hin baaneen duratti salaatamuu fi salaata osoo aduun hin seennetti salaatamu san akka hin injifamne jedhe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gizee maal taate jechuudha? Salaata subhii duuba malee salaata subhii maal jechuudha? Rabbii kee arkite jechuudha. Rabbii kee arkachuudhaaf, Rabbii fuula Rabbii keetii ilaaluudhaaf maal taha? Salaata subhii jabaach. Salaata subhii maal godhuu qabda? Itti jabaachuu qabda jechuudha. Ammallee bu'aa salaata subhiidha. Allaahin subhaanahu wa ta'ala jannata seente siin jedhe. Jannata seentee siin jedha. Ganaa seentaa miti. Jannata seente siin jedhe. Baallama siif seenee jira ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Man salla al-bardayni dakhala al-janna jedhe. Namni qabanaawaa lamaa salaate jannata seenaa jedhe. Dakhala al-janna seene jedhe laal. Ganaa seenaa miti seene jedhe. Sanumaa fuutu malee bardayniin sun salaata subhiitii fi salaata asriiti. Akkasumatti ammallee salaata subhiituu malee salaatuun ibidda haraam si godha. Ibidda haraam si godha. Namni salaata subhiitii fi salaata asrii salaatee Allaahin subhaanahu wa ta'ala qaama isaa ibiddarraa haraam godhee jira jedhe. So'onni isaa hedduudha laal. Hedduudha lakkooytee fixuu hin dandeessu jechuudha. Lakkooytee fixuu hin dandeessu. Sanumaafuu salaata subhii inshaallah obboleeyyan kiyya kan islaamaa salaata subhii jamaa wajjin haa salaannu. Salaanni subhii bu'aadha hedduudha nuuf qaba. Salaata subhii duuba malee bu'aan isaa takkaa fi lamaa miti hedduudha. Sanumaafuu salaata subhiitti haa jabaannu. Warra salaata subii salaatu Rabbi nu haa godhu. Inshallah keessaafuu baatii Ramadaan keessatti. Keessaafuu baatii Ramadaan keessatti salaata subii itti haa jabaannu. Salaata subii jabaachuudha qabna inshallah. Warra jabaatu Rabbi nu haa godhu. Naaf jabaadhaa inshallah milkii duniyaa akhiraa Rabbi nuuf haa kennu. Obboleeyyan kee kan Islaamaa kan dhiiraa kan dhalaa warri duuba malee bakka cufa jirtan inshallah. Salaata subii jamaa wajjin salaatuudhaaf haa tattaafannu. Warra salaata subii jamaa wajjin salaatu Rabbi nu haa godhu. Dhugaa salaata subii jamaa wajjin salaannaan wanni san booda malee laafaadha. Salaata subii jamaa wajjin salaannaan zuhurii, asrii, maghriba, ishaa'ii hisaaba malee laafaadha. Sanumaafuu insha Allah haa jajjabaannu salaata subii jamaa wajjin haa salaannu. Keessaafuu Allaahin subhaanahu wa ta'ala warra Rabbiin jamaa wajjin salaatuu dirqama isaanirra godhe isaan eenyu jennaan dhiira jechuudha. Dhiira ballagee inshallah haa salaannu obboleeyyan kiyya jajjabaadhaa naaf jajjabaadhaa nagaan naaf jiraadhaa milkii duniyaa akhiraa rabbi isiniif haa kennu sooman keenya nurraa haa qeebalu salaata keenya nurraa haa qeebalu kadhaa keenya nurraa haa qeebalu zakaa keenya nurraa haa qeebalu ammallee sadaqaa keenya nurraa haa qeebalu dalagaa keenya cufa rabbi nurraa haa qeebalu qaraatii qur'aanaa nurraa haa qeebalu waa cufa keenya inshallah Allahin subhanahu wa ta'ala nurraa haa qeebalu sallallahu alaihi wasallam jechuu heddummeessa salaatu ala nabii hin irraanfatina Allahumma salli ala Muhammadi wa ala ali Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد إن شاء الله haa jajjabaannu haa jajjabaannu soomana milkii soomana gammachuu soomana jijjiiramaa soomana rizqiidhaa soomana barakaa rabbi nuuf haa godhu soomana insha Allah keessatti dumalee milkii ajaa'iba arkatu jijjiirama ajaa'iba arkatu kan rizqiin isaa bal'attu kan imaanni isaa guddatu kan ammallee rabbiin ol ta'e qur'aana isa haffaziisu rabbi nu haa godhu Allahu Akbar Allahu Akbar inshallah warra diin keessa jajjabaatu guyyaa qiyaamaatis caayaa rahmaan jala taa'ee jannata bareedaa san warra arkatu rabbi nu haa godhu nagayaan naaf jiraadhaa nagayaan naaf jiraadhaa jazaakumullah kheer rabbiin umrii keessan isin haa dheereessu nama cufaahu warra sagalee kiyya dhageessan cufti keessanuu gammadaa rabbi isin haa gammachiisu jannata warra walitti inshallah jannata keessatti warra walitti dhufu rabbi nu haa godhu assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu nagayaan naaf jiraadhaa.